Ani waasadi dubbadha takka isin kadha takka isinitti hima takka yaada kiyya ibsa dura ta isin kadhu waan mara dura kadha jira biyya tokko namni wahii moo'e yoo moo'e abbaanin moo'e gabra hedduu walitti qabe ka dhibbaan lakkaawamu eega sanii in beeytanii amma isin martinu waluma yaadachiifna jechaaf malee mucaan isaa duuda duubaan dhufe eega inni tare mucaan kun yoo dhufe antum tulaqaa'ullahi deema namni martinu wal qixa nagayaan gara feetan deemaa jedheen hin deemanii torbaan tokko bultii 15 eeganii dacha'an maa dachaatanii jedhaniin gabrummaa qaraasantu irra nu jaalachiisa saniif deebinee jedhaniin akka sanittiin deebine akka nu gootan isin kadhadha tuni kadha nu sanitti deebi'uuf deemaa jirra ilma kiyyaa yookaa ka ufiin beeku tahi yookaa ka itti himan beeku tahi san didduwaan mana duubaa tahii jedheen abbaan ilmaan nullee ifaajanii mootummaan kun guddaa nu ifaaje guddaallee nutti himee akka waan sanitti hin deebine tana mootummaa tana jilbiifadhee dhaabadhee kadhadha akka sanumatti hin deebine akka nu baraartan tabiraa namni nama waa beeku beekuunu beekaa guddaa fuula keessan dura teennee wal takaraakkaruun wal mormuun nama rabbi mootummaa yoo kennuuf yoo mootii biyya tokkoo kennu waa afurii waan hin kennine kennaaf namicha san dura kennaa isaa guguddoo waa afur waan gaalaan kennin kennaaf waan leencaan kennin kennaaf waan tayfiin kennin kennaaf waan lukkuun kennin kennaaf wanni gaalaa kenne ka inni ka gaalaa kenne caalaa isaa kenna jechuudha gaala qumuddoo waan xixiqqoo qoroo xixiqqoo qoree sehuu dhabuu kenneef ba'aa guddoo baachuu kenneef humna dheertuu kenneef miilaan bona oolee mataan ganna ooluu kenneef waan gaala saniin kennin kennaaf mootii biyya tokko mootummaa takka yoo dhaabe rabbi tokko san sodaachisaa leencaan kennin kennaaf leenca yoo inni bosona kana keessa jiraate warra biyya bisaattu beeka osoo isan agarre corommaan kun akkana nama godhata akkana kirkirkirkirkirkir yookaan shurururururu waa namarra deeman ta leencaan kennin san isaa kenna mootummaa tokko yoo biyya tokko kaa'e lammata sadaffaa ija tayfiin kennin kennaaf tayfiin mana keessatti dukkana keessatti huccuu keessatti yoo namni qabuuf itti deeme agartee jalaa utaalti yookaan irruma teettee qocatti dhiiga isaa akkanuma gooti inni dukkana san keessatti qabuuf itti deemnan jalaa utaalti ija saniin kennin kennaaf mootummaa rabbi ija tayfiin kennin afraffaa gurra lukkuun kennin kennaaf lukkuun mana kana keessa teettee boolla keessatti yoo hidhan iyyansa sama waa iyyan lukkuun iju dhageetti wanni mootummaan hin agarre wanni mootummaan hin dhageenye hin jiru rabbi gurra san hin kennin kennaafi isin dura teennee waan argine haasahuun na saalfachiisaan akka mataa kiyyaatti tokko kanas lama fixe ta isin kadhu kadhee ta himu hime ta sadaffaa nuti namni kun marti ufii uf beeka waan ittiin jiraatu diinaa ittiin jiraatu beeka waan mara dura wanni isa yaachisu nagaya biyyaa ta'uu qaba biyyi kun yoonu akkam taane nagaya argata karaa kamiin nageenni bu'a maslahaa nafseetiyyaatii miti isa laaluu qabna amma an akka kiyyatti ifaan wanni dhoysaa jiru hin jiru nu martinuu islaama tokko wanni irratti wal lollelleen jira wanni irratti wal hin tahin wanni irratti wal taanu jira seera tokkoo fi dambii tokko ifaan tumannee ifatti baane akka gaafa gaabdur isin nutti dhaamtanii baadiyyaarraa ulamaa itti waamne waan itti walii galle waan kanatti walii galle waan itti waliin galin wanni kun akkana haa tahu
jennee murree akkasitti waliin jiraachuutu barbaachisa natti fakkaata akka yaada kiyyaatitti. Waan hojjaan osoo hin tamsaane ifaan dho'isaan qabu akka nama tokko ta'utti kaayuun hin ta'u. Akka nama tokko jibbisiisutti hin ta'u. Waan itti walii galan ifaan dubbatanii ulamaa itti waamanii akka dheengadda isin asii kaat har'a saalaaf akkamitti deebina barcumaa kana jala gatiin seenuu namni. Ani gabaabsee ka isin kadhullee isin kadhee ka isinitti himullee isinitti hime mala kaahullee kaahee haga kiyyatti yoo namaa tahee yoo tahullee baate wade qaallichi waan jedhee taate jarri dachaane jette san wanni biraan jiru hin caqacaqina dachaane gabrummaa san malee nuun ta'uu baqa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi.